Jira. Afaan kee mucaa. Shabakaadha jimmaa hoo. Maal abdushee maal Salaamu alaikum. kan tokkoof suuraa kaafadhaadha kun as jala deemu. Maal ta'e? Shabakaan qabeessitti si Salaam. hambisnaan suuraa kaafadhaadha beektaa? Goddanyaa keeti mucaan garuu. Abbushii jedhamu? Ee waa ee. Maaliif hojii kee irraa dhaabbatte garuu ati nu meeri? Viidiyoo akka duraanii waa gadi gadhiisaa hin jirtu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam kottu galee taraa eeggadhu. Viidiyoo wallaahi qaniitti lama caala gadhiisuun kanaaf narratti gubaa jiru beektaa. Ishii immoo maaliif Jirtaa nu meeri liinkii keenya. liinkii yuutuubii keetii maaf as jalan keenya reemmu? Ajjala jiraayi. Waalaikum Kana salaam. jalan yeengedda laalee ture hoo. Naa jira. Jira miti mee ilaalaa namni tokko. Jira abboo. Abboo yeengedda jala hin jiru nan nabi adda laalee garuu hin kijibu. Gaafa duraati malee jira jira mee ilaalaa namni bira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Garuu isa gaafa duraa keessatti argeen ture. Isa gaafa balaatti argeera. Isa kana immoo hin ilaalle garuu. Ee Jira jira. wallaahi isa jala Ilaalaa duraa jalatti argeen ture. Naa jira kunoo namni jira jedhaa jira. Maana irraanfadhe moo. Ani miila hanga mataa kootti ta'e hin ilaalle garuu isa dura kan godhee dhiise. Isa kana Gaaricha hin malee ilaalle. kunoo jira jedhaa jira. Koomediin ni jedhamu. Jirtaa mucaa. Eh? Jira abboo. Akkasii nu meerii Ay keenya jabaadhaa yaada qabdan qabdan namni galee waan arge ila daqiiqaa lama lama isiniif kan kenna galee galee waan yaada isaa ol jijjiiree bahu waan akkanaati rakkoon qabu waan akkanaa inshaallah garuu itti fufii Taataa godhatee ba'aa miti yeroo kana. ee Akkasi fayyaa gadi jirtaa miti. ilaa nu egaa ay, ijoollee jimmaatii isin lammaanuu Maalee maaf ijaa ijoollee toowwattare. jimmaatii isin lammaanuu maal rakkoo qaba ree jechuun carraadha carraan nu ga'e waan ta'eef wallaahi namatu jimmaa bicha galchite naan jedhaa jira noon beeku isa kana Mala namni tokko nan qoy ba'a qoy qoy nan ba'a. qoy daqiiqaa dhaabadhaa lama Nan ba'a qoy. daqiiqaa lama dubbannee san booda ati baanaaniif dhaabadhu warra kaan salphisa. qoy ati dhaabadhu kottu isin qoy qoy namni lama iddootti baay'inaan shabakaan kun naan naan jedhu Ba'aan jiru. Nin beekaa mala gandummaa shabakaa natti keessa. guddina yuutuubii irraa na Eegaa ati maal suuraa koo irratti hojjette ati laayikii jettee suuraa koo irratti hin dalaganne. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo wallaan jimmaa hidhee adda hin baasu yaa ijoollee. Jimmaa Laa ati minaamin hin jechuun jette. hojii kee keessatti gandummaa illee hin qabdu, amantiin qooduu illee hin qabdu. Viidiyoo Kanaafuu wayii sila asirratti dalagee namni wayii qaa booddee irratti dalagaa viidiyoo sana maayii miti. Gadi baasuu tokkommoo footoo eenyu ijoollee asirratti suuraa kee laxxafattee ani yoomuu sin sodaadhu jettee sirratti sirbiteemi. Ana maal sodaatti rabbiin na sodaattu. Aloo Ani si maanni Abduu Abduu kan namni danuun sila koomentii jalatti waa'ee amantaa jedhaa oltani wallaahi ani amantaa keessan hin tunne viidiyoo ani hojjedhe san irratti. Ani wannan jedhe intuu irratti maaliif akkana gootanii isiniin jedhe malee ani qo'aa booddee isinii si ergeera guyyaa lakkoofsa. Hello? Eh, Abeet. ati iyyuu Alayhi abeet. salaam. Salaamu Numeeri. alaikum. Alaikum salaam. Akkam jimmitti bahi jimmitti jimmitti. Naguma Geggees Ustaaza jimmiti dhufanii na baasisi addu asirraa. jimmitii nurraa geggeessi. Wallahi akkam naguma. Qoy akkam akkama fikiiti koomentii deemtee warra mataa jala muratu maaf hin dubbanne itti fi mataa jala murattee dhufteeti. Jala muraddi ana. Oyo oyo inni jala xaragama xaame gumma. Wallahi muraddi. Harraa geessi Mee akka kooti booqaa mee jala murachuu dhiisi akkuma koo kanatti muradhu. boo ma kiyya maal ta'e kiyya kun noormaalii dhufu. Wasiir wasiir. Gandummaa jiru irratti. Waziiru si galcheen jira. Aboo Ba'aa kan kootiif inni dheeressanii goda sana ga'an osoo tokko miti. Waalaikum salaam la warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaa dheereffachuu rakkoo hin qabu. Jala xara angila kun Fayyaan keessa. jala taraddan Hala. hojii. Allah Allah. Dhukkee sirraa kaa turte mucaan kun ilaa dheengadda duddubbee kee baga dhufte amma. Isiin suuraa namaa irratti Salaam hojjettu alaikum. Alaikum salaam. Akkam Simboo jirtu? jira wallaahi. Numeeri Namicha jette marfee maaliif dhaabdee qoye anallee na sodaachistee jirtu dhugaa rabbii marfee gaggeessuun dhiise bakka amma ganaa sirbamaa. Marfeen tiiktookii na jalaa fixaa jira. Maabannaa tasii fuutee yuutuub irraa nageeffattee miti ati hojii tante nyaadhu wallaahi. Amma hojjetaa hin jira numeeri koo qaa sirbaaran ijoolleen akka barbaadanitti maqaa rabbi argaa hin jirtu. Lama lama sadii caala gadhiisuu hin danda'u kakaniitti tiiktookiin ol galates narratti qixaatii baay'ise kana amma laa tiiktookiin afur bultii 27 na qaxxa'e taa'e. Miti Abaarsa namaatu akkasii godhe bal'ubbu. Baa abaarsi maal nama godhe maal ni isin hin arrabse moo qajeelaa qophira. Maaliif Maa ati ittisa ijoollee waa danuutu jala ijoollee jira hudduu hin amma qabdu guutuutti xaraddee fixxee jirta bara tiktookii irraa tan hudduu hin qabdu takka iyyuu hin arginu nuti bakka. Bakka Awwal ma borganama na laali borganama taraan keeti marfee oon dhiise sarrafaa nan si oraanaafanii waan si arge. Ee badee Awwal hojii maal tante nyaadhu ammaa nan balleesse immoo. Waa si jala jijjiirti. Maal Maaltu na sirbuu jala jijjiira gadi ilaali tiktookii kiyya jala. Maa jala noolaayi. Indeet. Wanni wayitu Salaamataa tiktookii itti kiyya jala hin jiru kaasi. sodaateetiif waa Woi woi. viidiyoo hojjedha amma. Salaamataa itti kaasi miti. Eeka Islaama miti yaad. anu kiristaanan si'aa ture kunuu islaamataan Eenyu? dhufte hin beekne wallahi. Ati qoy islaama qoy waa hin gaafadhaafan islaama haati. Eeyyaan maali musliima musliima hin fakkaadhu moo? Maaliif qumxaa sana fayyadamte ree mucaa abdii baalee sana mucaa abdii moo abdii baaleeti miti. Waa tanuma takkitti sana irratti hin hojjetin qooda siif kaa'ee jira ishii viidiyoo takkitti sana. Wallaahi waa Ofirraa danuu sun balleessi. sodaatee ture wallaahi. Ee? Numeerri sirratti illee hojjetteetti mee footicha An namni argeera Wallaahi bakka ofirraa inni seeree irratti ture viidiyoo sana. Ee badee waan irratti hojjette siifis dhumatti maarree sirraa fixee jedhanis guyyaa sana. Ana irratti isa Ati hojjette kottuu duraan si gaafadhu bilookee ka'ee jimmitti. si keera jettaa. Namni sodaadhu malee nama Maaliif hin narratti hojjette sodaadhu. jettee aartee neeti kaayee isheen na bilookte isaa? Na aarise duraan nama danuun arge warra kaaniin Asumaan irraa ni garuu ni achumaan tiiktookiin gubate amma ol arge sirba danuun argaa isa nan dhiise bakka. jedhamu. Waan sana maaliif fayyadamte dhiisi hin fayyadamin akkuma Yaani footoo an fayyadami taphachuufini malee wanta surree biraati sana miti horii baraan hammeenyi. surree sana Bannaat horii surree ganaatti hin deebi'u kalas yaani waluma fakkaanne jeeti beektaa uffata kanuma isa fakkaatu uffadheeti malee waan fakkaatta biraati miti ishee. fakkaatteetta maal godhare gariin koomentii kee ilaaltu taare baasii ofitti kan godhu jiraa si laatu Ofirraa baasinaan jiru gariin numaatu uffatumayyuu. Numeerri Hayi nagaatti qunxaa argaa geessu. jilbaa gadii kan na mul'atu malee waan maal biraati. taate Waan taane karaa waliin dubbachiisi nama biraa galchi rakkoo hin qabu adi. geenye Yalla. maal nama fakkaadha itti ati eenyuun jedhin ishii giifti koo daangaan cabsu Tole giiftii koo galatami kanuma viidiyoo sana irratti hin hojjetin hedduutu akkasii galatamu. yoo yoo itti deebi'uu dhabaatte haa ta'u. Maa ittiin deebi'u maa sitti waywaadhee anuma irratti hin hojjetin bannaas jee gamta akkasitti waywaadhee mee. Musliima Aamin aamin musliimummaa rabbiin waaqa jechuusanii. Hee musliimaa jedhanii jennaan an silallee sin shakke gaafan viidiyoo sana arge. Maali tiktookiin ergumatti dhuftee wal qixxaate bannaati. Tolee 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 ammaan tana namni hundi marfeen numeerii kalas daanuuf taatee jirti jedhanii himaa jiru bara. Waalaikum salaam Rabbiin warahmatullahi fide wabarakatuh. Dawaa Kan si isiniif haa jibbu ta'u. jira bar numeeriin kanuma keessa. Oo inni abama danuudha maa riippoortiin irratti ergaa oolu. Wallaahi kan si jibbu. Dawaa dabar. الو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam جال نمير warahmatullahi جرتو wabarakatuh. Jira wallahi alhamdulillah jirtu. سيارة كم Nagaa wallahi alhamdulillah. Qaata si barbaanna si majala fiina maal kaan fidda kaan hin kutta kaan fidda kaan hin kutta. Narra naa bulchuu didan horiinuma ilmoon jala hin bulchina jalaa godhan. Homaa miti zamana booda akkanuma jedhan beektaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni waan gaarii dubbatu akka nama ibidda diimaa harkatti qabatu jedhani obsa nama gaafata wanni hundi. Osoo ati waan badaa hojjettee yookaan waa faarsitee maal jettee silaa koomantiif laayikiin tiktook yeroo miliyoona meeqa keessa jira. Sabrima irratti godhuudha inshaallah homaa miti. Akkuma kun inshaallah. Keeruma. Akkam jirtu? Okay, an jirra wallahi an amma uummata kana gaafii gaafachuu barbaada. Akkuma. Okay. Gaafii waliigalaa akkasuma gaafii islaamaa keessa. Namni gaafii islaamaa jedhu lakkoofsa tokko tokko haa barreessu. Namni immoo gaafii waliigalaa jedhu lakkoofsa lama haa barreessu. Bakka gaaffii waliigalaa jettanus lakkoofsa lama. Gaaffii islaamaa jettan lakkoofsa Jechuudha. tokko daraddara. Gabaadhaa gaa. Sheer Jedduudhaan sheer ammoo godhaa. osoo isin qabin ati bootaa naa kennite. Ee isinii kenneera. Okay, tokko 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 ka jedhu baay'ata maasha Allah. Tokko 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 tokko. Yaa Allah ijoolleen teenna hedduu diin jaalatti jechuu walumaa gala. Wallaahi hin jaallatu. Maasha Allah. Insha Allah. Kanaaf illee rabbi nuuf haa qajeelchu hunda isaatu. Itti qophaa'aa gaa barreeffachuudha ijoollee. Tokko tokko tokko. Okay, sagaleen koon dhaga'ame. Dubartoota irraan jalqaba tokkoffaa kan nabiin jedhanii haadha sabbata lamaa takka jettanii naa deebiftan isirraan jalqaba. Haadha sabbata lama. Eeyywa. An deebisuu? Obsi ati xiqqoo. Yalla koomentiidhaan deebisaa. Warra kumantiin. Sabboontu Asmaa maasha Allah. Asmaa jechuu barbaaddee siimaa jette asma. Asmaa ittiin Maasha Allah. fixxeettiire. Ishiin deebiftee jirti. Asmaa jechuu barbaadde gaafii lammaffaa. Nabi Saali ummata kamitti ergame? Asmaan Nabi dhumeera kan Saali biraati. ummata kamitti ergame jedha. Kan awwalaa deebi'ee jira asmaadha sirriidha. Kan lammaffaa Saadidha. Samuud maasha Allah. Obboleettiin keenya Samuud. takka Samuud jechuu barbaadde Samuud jechuu barbaadde argattee jirti. Okay. Gaafa ummata Nabi Saali gaafa ummata Samuuditti ergamu Rabbiin muujisaa isaatiin dhagama ummanni Samuud gabbaru san irraa gaala tokko uumeefii ture. Gaalli sun rimaya ji'a meeqaa qabdi? Rimaa ji'a meeqaati? Barreessaa. Irra deebi'aa fi yookiin nageen. Nabi Saalii Rimaa ji'a gaafa sadi. ummata Samuud sanitti ergamu Rabbiin gaala akkaan guddoo tan rimaya qabdu rimaa qabdu kennee fi rimaa ji'a meeqaa qabdi gaalli sun? Ji'a 9, Ji'a ji'a 9, 2, Ji'a 2, 9 5, eessaa jiru? 8, 6, 6, 8, 9, 5, 6, 8, 9, 5, 5 8, 6, 6, 12, 12, 7, 7, 2, 4, 4, 3, 3, 4, 12, 12, 3, 3, duwwaa, 4, 4, 5, 7, 1, 1, 12, 5, 5, 5, 5. Okay, maashaallah. Fatiyaa Baalee Gobbaa ta jettu tun argattee jirti. Gaala 10. akkaan guddoo tarrimee ji'a 10 Rabbiin muujizaadhaaf irraa baaseef kan ji'a 10ti. Maashaallah isiin argattee jirti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa duula Tabuuk ganda kam qubata? Sallallahu alaihi wasallam. ما فيهاش فاضيه ارضي يعني الحته الفاضيه اللي كانت تحت لا. الجوافيه اللي فضيت. Madiinaa. طيب Madiinaa miti. والشارع Makkaa. Makka. Sallallahu alaihi wasallam. La. طيب هو حايز بين Mina. الحته اللي انا عاملها Madiina. حايزه بين دي وده. Irra deebi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa duula Tabuuk deeman ganda kam qubatan jedha. Makkaa jedhu Madiinaa. ايوه لو نطر مش مكة. هيبقى العائد نطر مش هتعمل حاجه في عصر العصر مكة. خالص كده. ايوه طيب طيب. Minaa. انت عاملين ايه اهم حاجه اخبار؟ La. Aloo. Laalaa jira gaa nama deebise maqaa waama rakkoon qabu ani laalaa jira waan ta'eef Xaayif. Xaayifii miti. Habashaa. Kaab. Kaab. Xaayif. يلا ابونا عندها Suud. Kaab. Suud. نضرب جنب بعض عايزين Okay. نضرب عايزين نضرب بعض. Namni wanni kun sirrii hin barreessine malee garuu deebisee jira. Samuud jechuu barbaade na fakkaate. Yaa'u Samuud himatti haa qabnuu fi Suud jedhe Samuud jechuu barbaade Samuud. barreeffamni harkaa bade na fakkaata. Ganda Ganda. Samuud jedhanii ganda Samuud keessa qubatan. Okay. Nabiyyoota keessaa kan jalqaba kaafirri ibiddatti darbatte eenyu? طيب صدرك عامل واقف بس انت فكيت النهارده ولو انت فكيت ما عادش تروح له تاني. Maal jechuudha? Muusaa, Iisaa. Muusaa, Muusaa. Muusaa. Ah, maashaallah. Iisaa. Aishaan deebiftee jirti. Nabi Ibraahim. Maashaallah. Ibraahim. Awwalaa deebi'ee jira khalaas. Nabi Ibraahim. Okay. Gaafiin itti aantu akkas jetti. Du'aayii isinii jedha. Du'aayii tana eenyu akka jedhe naaf himtan. Allaahumma taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim. Kan jedhe eenyu? Maal irratti jedhe? فلنتك هي Ibraahim. ما عادش Ibraahim alayhi salaam maal irra jedhe? Faaxima. Ibraahim alayhi salaam maal irratti jedhe? Gaafa maal godhu jedhe? Umarii miti Ibraahim. Ibraahimii gaafa maal godhu jedhe? Nabi Ibraahim. Gaafa gaafa maal godhu jedhe? وقع. Ibraahim Kan akkas deebi'ee jedhee haati okay maashaallah. Gaafa beetii ijaaruu ilma isaa Nabi Ismaa'il dhakaa kennaa fi isaan beetii ijaaranii wayita ijaaranii geessan Allaahumma inni Allaahumma taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim jedhan. Maashaallah mucattiin takka deebistee jirti gaafa beetii ijaaran. Nabi Luut ijoollee meeqa qaba? Nabi Luut ijoollee meeqa qaba? ما تروحش يا عم اي ورقه يرد عليها Alaikum اي حاجه salaam دي warahmatullah. ولا Sadii, Sadii, shan, shan, ja'a. jaha, كويس sadii, afur. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Afur, رز afur, torba, lama maashaallah. Okay, sabboontuu jedha. Sabboontuu lama. Lamaan sun dubara moo dhiira? Okay, kan itti aanullee eenyu basha dura bashaasha ilmoo aanulee kan jedhu deebise. Eeshi Alaikum salaam warahmatullahi dubara moo dhiira? Dubara moo dhiira? Dafaa deebisa. يلا الله النبي ما جاتش ليه وكريم Dhiira. Dubara moo dhiira? Lama lama deebi'ee jira dubara maashaallah. Maashaallah deebisanii jiranii lachuu dubara. فوزك Dubara jedhan dhiira miti. Dubara jedhan. Okay. Nabiyyoota keessaa kan hanga haadha manaa isaatiin bahu Rabbiin musiibaa itti buusee halaake eenyu? ايه حلو هنا كده Dubara. Lachuu dubara dhiiraa miti. حاجه وشجرتين Lachuu dubara. شويه Gaafa Ayyub, Yusuf, Ayyub, Yusuf, Ayyub illee miti. Nabi Luut Nabi maashaallah Luut, eenyu ka deebise? زرع اللوم Jimmaa koodha. Eenyu Jimmaa koo. nabiloota Jimmaa koo ka jedhu sani nabiloota maashaallah. Nabiyyoota keessaa kan jaalala rabbiitiif osoo boo'u iji jaamte eenyu? Nabi Nuh. Nabi Nuh miti. Nabi Ayyub, Ayyub miti. Yaaqoob. Yaaqoob, Nabi Yaaqoob, Nabi Isa, Suleymaan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaaqoob, Yaaqoob miti. Isaaq. Nabi Abu Yusuf, no, gaafira deebi. Nabiyyoota keessaa kan jaalala rabbii irraa osoo boo'u ijji jaamte eenyu jedha? Nabi Musaa. Nabi Isaa. Nabi Yusuf. Nabi Nuh, Nabi Suleymaan jedhe. Laa laa laa. Nabi Zakariyaa, Zakariyaa illee miti. Nabi Nuh, Nabi Muusaa miti. Nabi Yaaqoob miti. Nabi Suleymaan, Nabi Nuh, Nabi Nuh, Nabi Isaaq miti. Zakariyaa miti. Safari miti. Yaaqoob, Idris, Abaa Yusuf, Ayyub, Yahyaa, Nabi Amin, Abaa Bakr, Nabi Daawud, Nabiyyallah Isaa, Nabi Isaa. Bakkee kana nam tokko argachaa hin jiru. Numeeri garuu yoo yaada mataa keetii qabaatte akka si harkaan foolleessine ani irraa si dhaaba. Laa rakkoon qabu. Waan yaadni tokko hin jiru. Waan akkanaadhuma namni Numeeri. jiraate naan gaafachuun bareedduudha. Okay. Okay, Itti ayyee. fufaa yaadda. Deebisaa fi isa Nabi kana Muusaa. namni hin dabalu. Abshir, abshir, hayyee. Shu'ayib, maasha Allah. Suwayra, Suwayra maal tajettu tun deebiftee jirti nabi. Shu'ayib, maasha Allah. Nabiyyoota keessaa kan rabbiin faarsee ilma Haliim obsaa yookiin beellama guutaa kan jedheen eenyu? Laa kaawwalaa deebi'ee jira Shu'eebi. Shu'eebi kan obboleettiin teenya Shu'eebi. takka deebistee jirti kaawwala. Kan lammaffaa Amma isin kana gaafadhe kan lammaffaa kan rabbiin faarse ilma Haliim obsaa kan rabbiin jedheen eenyu? Muusaa. Muusaa, Kunno. Nabi Ibraahim, Nabi Abu Muhammad. Bakr, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibraahim, Nabi Shu'eeb, Haaruun, Zakariyaa, Muusaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hamza, Nabi Yusuf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nuh, Yusuf, Nabi Yaqub, Muusaa, Nabi Adam, Ibraahim, Bilaal, Nabi Umar, Yaqub, Umar, Yunus, Nabi Ayyub, Suleymaan, Abaa Bakr, Nabi Muusaa, Sa'id. Gaafii warra hin dhaga'iniif nabiyyoota keessaa kan rabbiin faarsee ilma Haliim obsaa yookiin beellama guutaa kan jedheen eenyu jedha. Shu'eeb irra deebi'ame. Irra deebi'e hin dhageenye. Nabiyyoota keessaa kan rabbiin faarsee ilma Haliim obsaa yookiin beellama guutaa kan rabbi jedheen eenyu? Ayyuubii. Haaruun Israa'el Ayyuub illee miti. Ismaa'eel maashaa Allah. Maashaa Allah lakkoofsi maqaan qabdu Ismaa'eel jettee jirti. Maashaa Allah. Deeffattee jirti obboleettiin teenya takka. Akira 66. Kanaas Ismaa'eel jedhamee jira warri maqaa koo sagalee koo dhaggeettan amma achuma irratti dhaaba. Inni sun Ismaa'eel deebiin isaa. Nabi Ismaa'eel naam namni hedduu deebisaa jirtanii Nabi Ismaa'eel sirri. Gaafii biraatti kutaa gaafii biraa kan jedhu kanarraa naa laali komantii numeer namni hedduu waan barreessaa jiruuf. Gaafii Dhaabaa biraa gaamma. kan jedhu Okay, Ismaa'eel ka jette kanaa gaditti mucaa alaabaa ABO ofirraa qabu kanarratti dhaabbatee jira jechuudha. Gaafiin Amma itti harka aanu keessan dhaabbadhaa warri kaan. Gaafiin itti aanu haati manaa Isahaaq eenyu eenyu jedhamti maqaan isii? Haati manaa Haadha Isaaq. manaa Nabi Isaaq. Nabi Isaaq maqaan ishii eenyu? Itti fufaam. Haadha manaa Nabi Isaaq. Faaxumaa. Faaxumaa. Ishii itti fufa. Hin beeku. Hin beeku walakkaa beekumsaati jedha maashaallah. Homaa rakkoo hin qabu. Aisha, Zainab, Zainaba, Sumayyaa, haati manaa Nabi Isaaq Saaraa jedhamti. No. Khadija, Ruqiyya, Sumayyaa, Saaraa, Aisha, Aisha, Jamila, Jamiila. Asmaanoo. hin beeku, Hiba, Aisha, Halima, maal gaafiin? Gaafiin haadha manaa Nabi Isaaq eenyu jedhamti? Waalaikum salaam Alaikum wa salaam. rahmatullahi wa barakatuh. Irra deebi'aa. Haadha Haadha manaa Nabi manaa Isaaq maqaan Nabi ishee eenyu jedhamti? Zuleekaa. Safiyaa, Hadiyyaa, Qoytori, Suufiyyaa. Umeeri, Diyyaa, Maryam, Khadija, Asiyaa, Ruqiyyaa. Nuu deebisa. Okay, isinii deebisa. Isinii deebisa. Dhaabaa kalaas isinii deebisa. Inni ulfaata jedhanii. Okay, namni Kaamilaa. oofaa jira beektaa namni dhaabaa jiru haa namni oofaa. Oofaa jira namni dhaabaa jiru beektaa eeggachuu eegalaas. Kalaas mumkin argachuun mala waan ta'eef. Waan namaan galu mee oofaa oofaa. Asii yeroo ija kee Ilaalaa jirtuu? Okay, egaa isinii deebisa. Haga ammaa hin arganne. Yaaliin keessan bareeda garuu hin arganne. Haati manaa Amiinaanoo. Nabi Isaaq Rifqaa jedhamti. Rifqaa jedhamti. No, Amiinaallee miti. Hanga Rifqaa. ammaa namni deebise hin jiru. Haadha manaa Rifqaa jedhamti. Okay. Rifqaan haati manaa Nabi Isaaq. Rifqaan ijoollee meeqa deetteef? Rifqaan haati manaa Nabi Isaaq ijoollee meeqa deetteef? Torba 7, 3. 3, 9, 5, 8, 4, 3, 11. Cal jettanii garuu hin deeminaa. Eenyuuf eenyu isiniin jechuu deema. Nama argatee jedhe eenyuuf eenyu isiniin jechuu deema. Ijoolleen isaanii nama beekamaadha. Eenyuuf eenyu isiniin jechuu deema. 4, 6, 6. Wallaahi hin beeku. Hin beeku walakkaa beekumsaati habiibi maashaallah. Inna deebi'ee 4 barta. maali? 1 2 2 okay. Asirra dhaabaa 2 jettee jirti obboleettiin teenya takka eenyu Ashaa Hussein jette 2 jette. Lamaan san eenyu maqaan isaanii? Dafi. Lamaan san eenyu maqaan isaanii? Dafa. Lamaan san 2 sirriidha. Deebii sirrii deebitee jirta. Garuu eenyuu fi eenyu? Nama maqaan isaanii beekamaadha. Lachuu dhiirota. Okay, maashaallah. Tokko Okay, bicha namni tokko barreessina tokko wal bira argatee jira. kaa. Muhammad ka jedhu kun argatee jira tokko Yaaqub Yaaqub argatee jira tokkotu hafe. Yaaqub Tokkotu naam hafe. ka itti aanu. Yaaqub ka itti aanu. Ka itti aanu tokkotu hafe. Yaaqub deebi'ee jira. Gaafiin Yaaqub. haati manaa Nabi Isaaq yookaan Isaaq ijoollee meeqa qaba jechuudha? Lama. Lamaan san keessaa tokko Yaaqub deebi'ee jira tokkotu hafe. Yaaqubii fi Ibraahim. Yaaqubii fi Ibraahim. Ibraahim. Khalid. Ibraahim. Sumaahil. Ismaa'il. Zakiyya. Dhiira. Yaaqubii fi Isaaq. Ilaalaa jirtuu? Aloo? Meeshaa ragaan. Daqiiqaa muraasa Wayyaa booda nan na eega ilaalaa Numeeri jiran nan beeku dhufe. malee. Arabaan na dhufe na eega. Hin baatuu ree? Qo'aa kan namni biraa immoo galu. Irra haftamaati hin taatu. Ani moo sa'aatiin sa'aatii hirribaati immoo dalagaa keessa isaara. Isaanii nama horee deebi'anii agarran bakka inni dhufan. Haa? Yeroo dhufan itti agalan. Okay. Wayyoo ani isumaan jira gaaffii dilaa kana. Si argaan jira waan ati barreessaa jirtu. Maalan jee maalan balleessii waan ani hin beekne ree kaman ta'a. Maaliif? Maaliif? Aloo? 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 Nama lama iddootti baasee naan immoo salphina kooti. Saba kaan achumaan nama. Aloo? Amma kun hojjetee jennaan ati diimaa kee irra jirta. Aloo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koomentii barreessuuf jira sagantaan Waalaikum jiru assalaam beektaa. warahmatullahi wabarakaatu. Sadisee taa'ee si dhaggeeffadhe maasha Allah malee dursee namni mana kee bane ana. Rabbi sirraa jaallatu jirtaa? Jira alhamdulillah galata rabbi gaafii takka lama gaafachuu ni danda'a fakkeenyuma isaan gaafatan irra. Jara nama gaafattu? Ee gaafii isaanii wal fakkaatu. Gaafii mana Salaamu biyya alaikum. keenya sallallahu alaihi wasallam. Waalaikum Waalaikum assalaam assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Haa Nagalchine. shoortaa shoortaa. Nagalchine. Waa dhufaniiru bakka isin hin galchaa kuwa. Ati nagaa keessan Nagaa wallaahi ergadhaa. nagaa qabdu jajjaba. Wallaahi hin jabaan nagaa fi waan yaada dabarfattu qabdaa. Waa Yaanni hin takka dabarfatu nama yaada dalagaa bareedu jirta. Jabaatuun siin jabooy ijoollee moon limeeraa nurraa eeggatu martee suutuma xiqqoomatu finaa. Ayyaa ishee rakkoon qabu. Karaamsa kana yeroo biraa dabarfattaa amma ishee kan zala zaraati dhiifama ishee booda haasofna. Dhiifama immoo sin deebisa. Galatoomatis. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Yaal ati taa'i hin bayinii. Intal Okay, taa'uu barbaada. Ani taa'ee dhaggeeffatuu barbaada. Qaata jalaan dhaggeeffadha. Maali amma dirqamaa mana keessa seenuu. Dhaggeeffadhaa gaa. Jabaadhaa itti qoqophaa. Uskaa jetti takka. Amiin Usseen si amiin. cinqa. Eegu jirra. Aniiru. Numeer Abee Anaa dhufu ustaaz. aloo. Abeet. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo. Hin dhaga'amu? Okay, amma dhagaa. Gaafii awwalaati. Maaliif hojjenne? Namni kana keessa eeysi jedhe jira? Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Gaafii awwalaatiif deebiin tokko akka hubataniif jechumaan eeysi jedhee jira. Hin deebine mee irra deebi'aa hin deebiin maa inni wanticha mucaa eenyu keenya jettan Ibraahim. Okay, gaafii awwalaatiif deebiin eeysiidha tokko. Gaafiin itti aanu nabiyyoota keessaa kan lugaa makluuqa hundaa beeku eenyu jedha. Afaaniin hin dubbatinii asii asuma taa'e bara. Hojiirra jirtaa intal? Laa hojiirra hin jiru haa deebisu. Nuti sagalee jira kaa. No no na biraa miti. Sheekota bira malee na biraa miti. Suleeman jedhee Suleeman jedhee jira tokko ka deebise. Suleemanii. Okay, nabiyyoota keessaa kan sheexaan keessa isaa fudhatee. Abee. Suleeman deebi'ee jira ka awwalaa deebi'ee jira. Okay, nabiyyoota keessaa kan sheexaanni ajaja isaa fudhatu jedha kan itti aanu. Kan sheexaanni waan jedhu hin dandeenye. Kan sheexaanni barreessaa. Nabi Ibraahim. No. Suleeman maashaallah. Kan itti aanu deebi'ee jira. Nama lama deebise Suleeman ma. Okay. Nabiyyoota keessaa kan biyya fedhe yoo dhaquuf qalbiin bubbee xiyyaara godheef yeroo xiyyaarri jirre sanitti eenyu? Nabi Suleyman. Maal jette buleet? Suleyman. Sallallahu alaihi wasallam. Suleeman maashaallah argattee jirti. Okay. Nabiyyoota keessaa kan Rabbi yeroo rakkoo isin tuuyite fakkeenya isa godhadhaa jedhe eenyu? La sallallahu alaihi wasallam Musaa Musaa miti. Nabi Muhammad. Nabi Nuuhi Nabi Nuuhi miti. Nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Ayyub maashaallah. Kan jawaarii fannoo rakaatu kun deebiseera Ayyub. Nabi Ayyub. Eenyu jettaan? Nabi Ayyub Nabi Ayyub deebi'ee jira. Sabboontu uumamaan ka jettu kana deebise. Nabiyyoota keessaa kan iddoo zubaalaatti gatame hoo eenyu? Nabiyyoota keessaa kan iddoo zubaalaatti gatame eenyu? Ayyuubii. Ayyub maashaallah siifan deebistee jirti Ayyubi. Siifantu deebifte. Okay. Nabiyyoota keessaa kan haati manaa isaa maseenaa umrii isaa jaarsummaatti rabbi kadhatee rabbiin ilmoo kenneef eenyu? Nabiyyoota keessaa kan haati manaa isaa maseenaa okay maashaallah Zakariyaa. Ilmi isaa hoo Zakariyaa. eenyu kan rabbiin maqaa itti baaseef? Wal keessa noofinaa ka amma ilma isin gaafadhe Wal kan keessa awwalaa Zakariyaadha. ilma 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 jedhaa bira biratti barreessaa. rabbii Ii bira kaa'ati. Amma ilma gaafadhe kalaas kan awwalaa Zakariyaadha. Maqaa ilmaa. Ilmi Zakariyaa hoo inni barreessa. okay Yahya. Maasha Allah Yahyaadha deebisanii Yahyaa. jiranii Yahyaadha. Yaa yaa. Okay. Ilmi Yahyaa. Gaafanii silaa bareeda. Lakka dhaabadha amma immoo. Mee amma amma warri amma Yahya irratti dhaaba. Samiiraa ka Gara jedhu kana irra irratti dhaabame. Samiiraa ka jedhu Yahya jedhee isumaa godha. Yaa yaa. Gaafii biraatti akka fufnu maaliif Hin gaafiin dabalinaa. hedduu waan nu fakkaatu. Kalaas hin dabalinaa akka. Salaamataa kana irratti dhaabaa. Mee kalaas dhaabaa ka dhaabaa. Okay. Gaafii biraa bakka mucattiin jette kana irra dhaaba. Yaa Allah. Yaa yaa sana irratti hin dabalu. Yaa irra dhaaba kalaas. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kalaas. Kalaas gaafii itti aanutti isinii fufaa Lubbuu dhaaba. gaaffii biraa isinii fiduufi qo'a. Dhaabadhaama. Barreeffamni Weelkaam qophaa'e ishi rakaadhaa. weelkaamii kanarra dhaabaati. Hundi keessan gurra as nuu kennaa dhaggeeffadha amma. Hundi keessan gurra as nuu kennaa dhaggeeffadha. Onfan inti Ummata shukran. hundaafuu nama amanamatu jira. Ummata kiyyaafis amanamaan bakka duwwaadha jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eenyu namni sun? Ustaaza dhiifama irra naa deemame nama na dhufe. Ubeedaa. Mee mee mee. Abu Ubeydaa ibnu Jarrah. Maasha Allah. Maqaallee itti guutaa namoonni tokko tokko kan beekne waan jiruuf Abaa Ubeydaa ibnu Jarrah argattee jirti obboleettiin Gaafii keenya. gaafiin Waaw. Jimmitti gaafiin deebii jimmaa kana maalidha maalla. dhiifama? Nama na dhufe dhiifama ustaaza. Gaafiin deebii kana ummata hundaaf nama amanamatu jira. Ummata kiyyaafis amanamaan Abaa Ubeydaa ibnu Jarraati jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jimmaa maannaa Okay, kanatti. gaafiin itti aanu akkas jetti. Abbaan kalaas kalaas Abaa Ubeydaa ibnu Jarraati deebiin deebi'ee jira. Amma dhaabaa ka. Mee dhaabaa amma gaafii biraa dhiifama. Amma gaafii itti aanutti haa kunnu. Kan awwala Abaa Ubeydaa ibnu Jarraati isinii deebi'ee jira. Kan itti aanutti tarra naaf obsa. Mucattii onnee kennite kanarraa gadi ilaali sallallahu alaihi wasallam. Mucattii onnee kennite kanarraa gadi naa ilaali. Yalla jedhaa isin hin beekama. Isaan gaafannaree gaafii wal keessa dhaabeeta. Abubakar Amma Abuu dhaabateera kunoo. dhaabadhaa Hin mee okee beekama kanarra jedhaa. dhaaba amma. Okee irra. Kala dhiisaa. Okee jedhanii. Okay, okay, bakka jedhe kanarraa ayyee. Abbaan abbaan Maryam eenyu jedhama? Abbaan Maryam. Abbaan Maryam. Eeyyo. Maryam haadha Iisaa alayhi salaam. Abbaan isii eenyu jedhama? Yaaqoob Imraan maashaa Allah. Maashaa Imraan. Allah. Kalaas deebi'ee jira Imraan. Imraan Ashaad deebiin deebi'ee jira. Zeenab. Deebiin Zeenab deebiidha Tudeer. Imaraan Ibrahim. Imaraan Deebiin Imraani deebi'ee jira. Kalaas achumarraa laalladha. Namoonni biraa ammoo kalaas achuma dhaaba. Achuma dhaaba akka gaafii biraatti kun salaan illee dhufaa waan jiruuf achumatti dhaaba. Gaafadha. Hin gaafannaa iyyee dhaaba akka biraan barreessina. Maaliif isin ka biraa yoo barreessitanii isin deebii awwalaatii barreessitan deebii lama namni dogoggoree beekta deebiin akkasii miti jechuun mala. Akkamittiin akkana jetta jechuun mala waan ta'eef kanaafin. Okay itti fufaa bakka jiru irra dhaaba billaa aleekum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. Osoo ana booda nabiyyummaan jiraatte ebalutu nabiyyii ta'a kan jedhan eenyu? Yookaan bakka duwwaattu nabiyyii ta'a kan jedhan eenyu? Umari. Nabi Suleeman. Okay, Numeeriin deebisee jira Umar bin Khattaab. Umar bin Khattaab, maasha Allah. Okay, ka itti aanutti tarra. Kalaas Umari Umari dhaaba asirratti amma. Umar. Ummata gashtii dhaaba. Dhaaba Umarii kalaas Akka deebi'ee jira maasha Allah. Nabi Umar. Okay, ka jedhu san biraan tarina kalaas itti fufa. Duraatiif Yahudaa